Yosin hiikkadha bilisoomneerra hin feenu jettani ani immoo gafarsa leenca jaldeessa karkarroo booyyee bosonuu kuruphee weenni daggala jiruun bilisa baasaa jechuudha. Siniin galle isin bilisa ba'uun barbaannu yoo jettaniyyuu qawwee kiyyan hiikkadhu leencaaf qeerransa kiyyan bilisa baasa. Mukti Oromootu bilisoomuu qaba. Wareegama kafalaa ture. Gudeelcha meeqa qirrinneetiniini diina danqaa ture. Isan bilisoomsa yoo ati bilisummaan feetu ta'e. Nu qawween hiikkan. Namni nutti niine. Dhiigaaf lafeetiin hiikkanne. Eeyyee. Namni nutti dhen jiru, namni nurraa hiikun jiru. Kun ejjennaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii hundarra jiruuti. As qofaa miti jechuudha. Nuti waan barbaannu qabna. Waan manaa baaneefii qabna. Qawwee kan nutti dhe Oromoo ilmaan isaa hagabsee kiisii isaa qullaa godhee gumbii isaa onsee deegee dafqa illee keessaa xuruursee qawweenan keessan hubattanii Oromoo hin hiikkannee jenne du'a yoo ta'e duuti haaraan hin jiru. Diina yoo ta'es dachee biraarraan dhufu. Kanuma kaleessa dhagaanii mataa isaa dhiigsaa turte jechuudha. Kanaafuu gataay taa gadi. Kanaafuu yeroo naasaa kiyya jalqabe komiin sinirraa qabateera quba qabduumi. Xiqqoo waa sinii ibsuun barbaadeetiniini haasaa biraatti goree sarara yookaan kallattii haasaa kiyyaa hin daganne. Komiin an sinirraa qabu Oromoo iyyi siniin jechaa jira yoo ta'e hafuura baafadhaa iyyaati. Amma immoo callisa akkas wal dhageenya jechuun isa kana. Wal dhaga'uu ishii wal dirqii osoo hin taane wal dhaga'uu ishee gaafa cinqii. Komiin sinirraa qabaami. Na dhaga'e ka komiin kiyya maali? Furmaata kaa'annee deemna waan ta'eef. Namni sa'a qabu tokko sa'a isaa dheechisuu yoo danda'a ta'e kalootti haamee dhoqqeesaa jalaa haruu danda'a yoo ta'e bineensarraa eeguu danda'a yoo ta'e dallaa itti ijaaree saan isaa kuni waliin ama'ee waliin rakkatee yoo ari'ee rimaa qabate rimaan sunis yeroo isaa dheegee jabbii yoo dhalatte aannan ilmeensii kennaa yoo jedhanii itti laattaa. Waa hunda guuttattee taami. Aannan ilmuun si rakkisaa. Sintu akkas ta'e. Akkam taatan beektu. Ni loltani. Ni wareegamtani. Bakka yaaddanitti dhiyaattan. Bu'aa qabsoo firii wareegama keessanii waraabessi akkasinii tiksu itti kennattanii jechuudha. Kana komiin sinirraa qabu. Moo ka abbootii keenya sammuu keessatti biqilee daraaree hafe Oromoon barcuma siyaasaa qabatee taa'uu hin danda'u jedhantu onuttis darbe. Eebba tokko beektuu miti. Jaaroliin keenya akkatti eebbisan
yaa nagaan nu bulchite nagaan nu bulchi. Mangistii algaa gubbaa bulchi. Nummoo algaa jala nu bulchi. Akkas hin taaneere loltan injifattan barcuma siyaasaa isa algaa jedhan qabachuu sodaattani bittinnooftan. Abbaan barbaade harka keessanii ibidda qabate bakka barbaadu ga'e. Ati ammayyuu asuma dhoqqee dhiisaa jirtaa jechuudha. Kan sobeeree kan? Kana reekomiin kiyya. Namatti laattallee jirru isa kaleessa nu dhiigse, isa kaleessa nu deesse, isa kaleessa nu hidhe, isa kaleessa nu ajjeese. Hin ittisneefi, hin sirbineefi, akka waaqaatti hin faarfanne, bilisa na baaseera hin jenne. Ergasii duuti dhaabbateera. Gaafa mootummaa Tigireeti wayyaanee jettee dhagaatti darbattu ilmi dhiiraa si biraa wareegame haati dhiiraa reeffa isaarra teesse. Gaafa ati nama kiyyaa na bilisoomseera jettee dhiichistuu fi ilma dhiiraa qofaa miti haati dhiiraa ulfi ni ajjeefamte osoo ciniinsifattu.